Yaa'in Afrikaa Itiilii Finfinneetti adeemsifamu fakkeenyummaa Paan Afrikaanizimii Itoophiyaa kan itti fufsiisu ta'uun ibsame. Ministeerri tajaajila koominikeeshinii mootummaa yaa'ii Afrikaa Itiilii harchisuun ibsa kenneen yaa'in gamtaa Afrikaa Itoophiyaatti waggaa waggaan qopheessitu keessummoota gara teessoo gamtichaatti dhufan wanta haaraa daawwachiisuun fakkeenyummaa Paan Afrikaanizimii itti fufsiisuutii jedhan ministeer deetaan tajaajila koominikeeshinii mootummaa obbo Tasfaa'un Gobezaay. ኢትዮጵያ በየዓመቱ በሚካሄደው የአፍሪካ ህብረት የመሪዎች ጉባኤ ሁሌም አዳዲስ ነገሮችን በማሳየት ያለፈው ብቻ ሳይሆን የመጻኢው የፓን አፍሪካኒዝም አርአያነቷን አጠናክራ ቀጥላለች። Itoophiyaatti wagga waggaan kan gaggeeffamu yaa'in gamtaa Afrikaa waan haaraa kan darbe qofa osoo hin taane fuula duree Afrikaa maal akka fakkaatu fakkeenyummaa agarsiisaa jirti. Akka obbo Tasfaa'un jedhanitti Itoophiyaan gaaddisa Afrikaanotaa kan ta'e yaa'ii 39ffaa gamtaa Afrikaa dabalatee yaa'ii seena qabeessa Afrikaa Itiilii keessummeessuuf qophii xumuruu ibsaniiru. Tibbana Itoophiyaan ajandaalee gurguddoo lama akka keessummeessitu kan ibsan obbo Tasfaa'un inni jalqabaa yaa'ii Afrikaa Itiilii guraandhala 6 bara 2018 gaggeeffamu ta'u inni biroon ammoo yaa'ii gamtaa Afrikaa 39ff dureewwan biyyoota Afrikaa irratti hirmaatan ta'uu himaniiru. ኢትዮጵያ የአህጉራዊ አንድነትና የፓን አፍሪካኒዝም ማሳያ የሆነውን 39ኛውን የአፍሪካ ህብረት የመሪዎች ጉባኤን እንዲሁም ጎን ለጎን የሚካሄደውን የታሪካዊውን የአፍሪካ ጣሊያን ጉባኤን በድምቀት ለማዘጋጀት ዝግጅቷን አጠናቃለች። ኢትዮጵያ መለቶ ተኩማ አርዲ አፍሪካ ፓን አፍሪካኒዝም ካንተ ያኢ ዱሬወን አፍሪካ 39ፋ አከሱመስ ሴና ቀቤሳ ካንተ ያኢ አፍሪካ ኢታሊ ወልጭና ሃልሆአ ኬሱሜሱ ፊ ቆፒ ኢሼ ጥሙርቴ ጅርቲ ያኢን ዱሬወን ገምታ አፍሪካ በረና አጀንዳ በረ ዲግደመ 63 ዲኤሲ ቢሻን ኢቲ ፉፊንሰ ቀቡ ፊ ነገኝ ኢሳ ካን ሚርከናኤ ኤጉምሳ ቁልቁሊና ሚርከኔሱ መተዱሬ ጀዱኒ ገገፈማ መተዱሬን ኩኒ ኩተኖ አርዲ አፍሪካ ሚሶማ ፉላ ሚልኬሱ ፊ ቀብዱ ካን አገርሲሱዳ 2063 አጀንዳ ከግብ ለማድረስ የረጅም ጊዜ ራዕይን በመሰነቅ እየገሰገሰች መሆኗን የሚያመላክት ነው።